Kaleessaniif. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin, sheeyni keenyaa iddoo barzaalaa jaamta amma dura dheebuuf dhufanii ilaalanii deeman san dhufanii hamdii galchanii jiranii. Abdurrahman, Abdurrahman, jiran kootu jiran. Ulamaa'ii keenyaaf galata Rabbiin haa kafaluuf jedheetiin jira. Gammachuu ajaa'ibaa bishaan takkaa gammoojjii ajaa'ibaa keessaa baay'een asii nu baasanii ammallee abdii isiniif baafanuu jechaa jiran jedheetiin abdii gaarii qaba jechuudha. Sheekh Jamaal illee takka dhageeffachuu malee har'allee alhamdulillah bishaan kana isaan baasuu wajjin ijallee Rabbiin agarsiisee jira jedheetiin alhamdulillah gammachuu ajaa'ibaati jedheetiin haala. Gammachuu guddaadhaan dubbataama. Rakkoo keessa jira, nuu qarree keessa jira, dhufanii nu booyanii eega isaan nyaas nu booye, bulchaan keenyaas kan naannoo keenya Alijii, obbo Alijjiin asitti nu wajjin dirqamee rakkoo guddoo keessa nu wajjin innillee eega isaan dhufan dhaabbatee halkanii guyyaa horoba dhagaa nu wajjin qabdee bishaan kana harka. Akka harkaa jirtanitti bishaan kana kan baasaa jiru dhaaba Daalool jedhamu, obboleessa keenya Shaakiriin durfamu. Inni operator as jiru kana afaan Oromoon beeku. Mee waan itti dhageeme bishaan kun akka itti bee isa gaafannaa. ስምህ ማን ነው? እንዳለ። የስራ ድርሻ ኦፕሬተር ነው። ይሄ የውሃ ጉድጓዱ እስኪ እንዴት ነው የሚመስለው? እንዴት ነው የወጣላችሁ? አላስቸገረንም። Limestone የሚባል sample አለ። ወደ 55 አካባቢ ስንደርስ የውሃ aquifer ጀመረ። 55 ጀምሮ ውሃ ነው፣ ትልቅ ውሃ ነው፣ ቆንጆ ውሃ ነው። ጥሩ እየሄደላችሁ ነው። ቆንጆ እየሄደልን ነው። እጅግ አድርገን እናመሰግናለን። Eewwa bakka bareeda. Kunoo qacoona mul'atu jira.